Maaliif kuni lubbuun namaadhaayi isaan biratti iddoo hin qabu. Waan itti amanan. Namicha Muhammad kun nama haadha buddeenii isaa duutee jennaan reeffa dhaqee wajjin ciiseedha namni kun. Hintala obboleessa isaatii Aishaa nama waggaa 9 nama wajjin ciiseedha. Giddiidhaan sin ajjeesa kana inni heerumse. Amantii akkasii warra foloo godhanii jarri kun. Jarri kun maalinni lubbuu nama miliyoona 50 fuudhanii Muhammad yookaan Jawaar du'uudhaan manna jarri kun dhuuma wayya kan jedhanii ideoloojii tokko qabu. Waan itti amananii gara fuulduraatti adeeman. Maalinni kun yaada crisis of religion wanta ittiin adeeman tokkotu waan jiru waa'ee religionii sanaati malee waa'ee qabsoon Oromoo maal akka inni ta'e illee hin beekan. Gurbaan kun maal godhe bu'aan buuse maalinni? Gurbaan kun qabsaa'ota hiisisee ajjeesisee isaan kan ajjeesisee nama baay'ee balleessee qeerroo isaatu uume kan qeerroo adda bilisummaan Oromoo uume nyaachisee barbadeessee namni kun yoo maniidhaa bahillee waraanni adda bilisummaa Oromoo isaaf gaaffii qabu lafa isa kaan qabu kanallee irraanfachuu hin qaban ture.